Hayyamte intalaan jaaladhe. Ashittii moo? Ashittii moo? Ashittii fuudheetiin isin garsiisa. Maal barbaadda? Haftee? Ee, Hamzaa, dhageettee jirta atillee. Ashittii yoo ati fuute, Hamzaa, dhageeffadhu. Yoo ati ashittii fuute, surree mataan baafadhaan. Surree tana gartee, surree tana namni gadi baafataa mi'aan asiin ol baasa abboo. Hayyamte intalaan jaaladhe. Ashittii moo? Ashittii moo? Ashittii fuudheetiin isin garsiisa. Maal barbaadda? Haftee? Hamza, osoo an lubbuun jiru yoo ati Ashittii intala Aabbilee fuute jechuudha. Surree mataan baafadha. Okay? Tana miskiina fuutee. Miidiyaa irratti viidiyoo garaagaraa godhaa turtanii, jaalala keetiif ka Hamzaa akka biraan keetitti wanni isin nutti himtan takka illee hin jiru. Akka nama dhugaan wal jaalatu guyyaa kam sargii godhattan, bori moo iftaani jennee osoo eeynu. Keessa jirtan maraataa keessan hidhadhaa. Oromoon Jaarmaniin keessa jirtan maraataa keessan hidhadhaa. Wallahi Oromoon Jaarmaniin keessa jirtan. Abdii kunneen. Ani bar sodda jeetiin hagas hunda si kabaje. Soddummaan beektu ati. Soddaadhaan amma wulii ashittii sirraa fuudhu deema. Sodda jeetiin hagas hunda si kabajaa ture. Soddaan kabajan beeyne maali? Soddaan sodaa jaan. Quraana kanatti. Abbaa jibban dhugaan jibban. Hamzaa takkaa uffata baduun argineen. Hamzaani sirritti nama qulqullina ofii eeggatu. Ammas nama yeroo jireenya isaa keessatti funny jaalatu. Funny jaalata Hamzaan, kolfuu fi taphachuu jaalata. Argitee, kolfuu fi taphachuu, every time kolfuu fi taphachuu jaalata jechuudha. Yoo Arsii fuudhes, Sikkoo Mandoo yoo fuudhes, Hamzaan itti diqqaata malee, itti guddata malee, itti diqqaata malee itti hin guddatu. Maaliif? Sanyii mootiiti waan ta'eef. Sanyii mootiiti waan ta'eef jechuudha. Argite. Ummata Harargee yoo taate, diqqaattee guddattee ummata waa uumuudhaan beekamu. Seenettan karaa badaa jirtan jalaa dachaa. Jala dachaa. Dhugaa isinitti hima. Yoo akkasiititti xiqimiin ala taanee tabalaashaanee kana booda hiree hin barbaannu, akka haati faaxee mallaqaan fayyadamtu mallaqaan fayyadamna jettanii murteessitan hin YouTube kana subscribe godhuudhaan maatii. Akkasuma ta'ellee inshallah. Maaliif jiruu wal busheessitan? Maaliif jiruu walitti busheessan silaa? Najistoonni amantii. Bakka isiin osoo waan daleeyde hayaanni isii hin dammaramin, arraba keessa waslaattaa kanaan hayaanni isii dammaramu qaba. Galgalaa ganama maali moosiin kanaa godhe re'eetti. Sanuu ashangidoo warra sikkoo, ijoollee teenya ta warra sikkoo uummattoota xixiqqishoo takka. Ashangidoo ijoollee xixiqqoo takka bar, warri waa beeku dubbatu. Ijoollee xixiqqishoo takka. Gamana garagaltan achi qoriitee waa arrabsiti. Ashangidoo warra Harargee xixiqqoon takkaas gamana achi garagaltan achi qoriitee waa arrabsiti. Daawwitii. Ashangidoo gisee jan beektaa? Gaafa ijoollee ta duuti keessa jilgooni mudhii, jilgooni mudhii jedhanii nama gadhiisanii akka faltiitti faltii horii nyaattu. Waan akkasiiti, shayitaana. Hin baxraa'inaa. Itti galchi. Waslaattaa. Yoo namni kabaja isinitti hime, likkitti hudduu teessan walitti akkana qabadhaa deemaa, hudduu teessan akka quba lamaan. Ilmi namaa kun wal kabajee hojii yaa'uun hedduu gaariidha waa hunda caalaa. Koota kiyyatti gal. Bara ani albaatiin maalummaa kiyya nan beekne. Ka eessa akkaan an jiraadhu nan beekne, akkamitti akkaan an jiraadhu nan beekne. Reettiin takkaas gamanaa kalee dalagaa godhattee narra oolte. Reettiin wanni san. Mee an waan takka qofaan isin gaafadha. Waan takka qofaan isin gaafadha. Hiriyaan tiyya magaalaa tana keessa Mubaarak, Asli, Abdussee, Abdii Muktaar, Reetii, Falmataa. Haadha Faaxee, Fatiyaa. Ilmi namaa kan dilli magaalaa kana jiru kun dhalaa keessanii si'u. Ilmi dhiiraa gurguddaan kun takkaa waa'ee kiyya maal irraa dhageessan? Silaa bar aniin kun nama badaa wayii tokko ta'e, hiriyummaan tunuu wayii irra garti. Inshaallah maal dhageessan? Kolkoleen biyya Jarman teessee ijoollee guddifachuu dadhabde akkamiin dhuftee Kaayirootti Hamzaa arrabsiti? Dhugaa jette, Abdii. Abdii faa. Akkamiin na arrabsitan? Abdii kunneen. Ani bar sodda jeetiin hagas hunda si kabaje. Soddummaan beektu ati. Soddaadhaan amma wulii ashittii sirraa fuudhu deema. Sodda jeetiin hagas hunda si kabajaa ture. Soddaan kabajan beekne maali? Soddaan sodaa jaan. Quraana kanatti. Inni bakka Aja hundinuu barbaade. seenaa. Hudduu ta'e quba lamaan qabadhu taa'e, amma shittoodha moo amma re'eettiidha moo isaa amma simbirroodha. Hudduu ta'e quba lamaan qabadhu taa'e. Asillee hin beeku wallahi. Asuma as gubbaa akka waan ni jechaa tureen ture malee. Ani jira maal jiru, akka ati waan ati taate sin beeku. Arri sin beeku. An rabbumaa darajaa tanaa kan, alhamdulillah. An namaa sin beeku, namni ifumaa dhufee duubaa koree na gubbaa tattaa malee. Aboo na dhiisaa, rabbii ja'a niin urgufadha. Nan dhiistan. Aboo na dhiisaa, rabbii ja'a nan hin dhiistan. Mee wallahi ilma dhiiraa ta'ee, ilma dhiiraa ta'ee hanga kiyya. Kana maqaa miidiyaa kanarratti akkanatti ifumaa maqaatti gootanii laal. Ifumaa maqaatti gootanii. Yaa hiriyaan tiyya dilli as na bira jirtu tun as jirti. Mee eenyumaa haga kiyya kana obsa? Wallaahi yoo cubbuu taate malee ilmi namaa mee eenyu haga kiyya kana jecha obsee ta'a? Mee haati faaxee tun kabajaadhaan nikaa godhadheen fuune, haadha faaxee akkas gootee, maarree akkas gootee, numaan obsa galgalaa ganama. Ishii jeetumaan dhiisa, mee amarra wayyaawan, an boru wayyaawan jee. Nikaa isintu naa godhe moo akkamittiin haadha faaxee fuudhee akkas akkas akkas? Mee dhiiruma akka kiyya kana obsiteetuma teessu. Wallaahi dhiiruma haga kiyya kana osoo bultii hin qabne, osoo firiidhaa, boru bultii tiyyaaf waan biraa narra eeggataa, jechi namaa kun hundi waan biraa bultii tiyyaaf narra fidaa je'ee nama yaada, akka nama hagana obsu fidaa na agarsiisa. Wallaahi dhugaa yoo ta'e, yoo cubbuu ta'e malee, isin duraanuu zaalima. Wallaahi isin ummata cubbuudha, yoo dhugaa isinitti manillee hin feetanii. Mee dhiiruma hanga kiyya akkanatti ba'aa jecha dila kana obsitu fidaame. Isin nikaa naan goone, nagaa fayyaa waa takka. Intala namni kabajaa warra dhaqee fuudha. Waan malee. Maaliif, maali, maali cinqiin isin namaa keessan? Maal abbaa keessanii narraa feetanan? Bakka gahee narraa bu'a. Waan afaan hin baasinaa baqaa kana caalaa. Gahee narraa bu'aa, narraa bu'aa baqaa hin beeku ani isin. Yoo kabajaa wajji yaane wajji yaana. An duris naman kabaje. Eenyuttuu takkaa tarkaanfadhee hin beeku ani. Guyyuma tokko daansii tiyya taphadheetiin bashannanee deema. Daansiin firii tiyya kan Rabbi na gaafatu kan hin bashannanee deemu jala dhufee na arrabsiti. Maal abbaa keetiin narraa feeta? An jiruu teetiin hin jiraanne. Luchii mana maadaan dalagattee nyaatta. Yookaan dhagaa cabsitee nyaatta. Anaa walitti hin dhuftu. Ani sin ga'u. Bakki itti wal geenyu hin jirtu. Wannummaan na cinqituuf maali ani? Mee maali, maali bara rakkoon jirtu? Yoo shamarran xixiqqaa kana taate sii raftuun abjuun dubrummaa sirraa fuudhe moo? Yoo dhiira gurguddaa kana taate anaatu jaartii tee duraan dubrummaa seeraa irraa fuudhee natti na cinqita moo? Ee bar na dhiba kaa, gaafii na dhiba kaa, hin jiru kaa wanni kana caalaa nama aarsu. Fakkeenyaaf wanni dhiira mataa keessa hin banne, yoo duraan dubrummaa isaa jaartii isaa irraa fuutee qaalittiin itti himte sin dagatu sammuu keessaa. Dhiira baay'ee jira. Haa gurbaa kana jiru, haa arba gurbaa kana jiru. Yoo gurbaa. Ani inshaallah bakki itti wal geenyu hin jirtu. Maa maqaan aboo maana dhiifne. Dhaggeeffadhaa. Dhageeffannaa. Intala abbaa feete yoo lubbuun tiyya na feete. Rabbuma qofa dhiifama gaafadhe. Yoo lubbuun tiyya na feete jaartii namaallee niin baafadha. Ismaa fida. Ta lubbuun si feete. Intala dubraa ta lafa teessu ta hiree isii bakka Rabbi dhaabu hin beeynee fi gabbaatee narra duultee mi'ate ashittiin an boruun haa godhadheen fuudhee si jalaa fuudhu tan si galee. Yoo Rabbi naa laaffise, yoo jaartiin namaallee na bareedde, an nama jaartii teetillee si jalaa baasu. Ismaa. Ismaa dhageeffadhu. Daangaa Rabbi qofaan eeggadha malee nama boru ganama dhufee jecha takkaa ati jaartii teetiin hin jedhin jee jaartii teetii jalaa baasu. Jecha takkaa isiin aboonuma wayi jechi kee kun anuma keessa yaa'e jecha isiin jechaa bultu. Ishii akkam goote? Si cinaa ciiftee osoon gara biraatiin hin tuqin jechuma tokko jecha nama godhu jaartii teetiin jennaan, jaartiin tee osoo ati halkan sireerra cinaa ciiftu "Way Hamzaa" jetti, sammuu tana keessatti "Way Hamzaa" jetti. Akkam goota? Namichi si caalaa haasoo Akkam beeka goota kaa. gaabdii jennullee. Akkatti nama xabbasan beekoo fedhees. Abdii maarroo kana. Yaa weelak, maaliif na dhiifne? Yoo dhugaa sitti himuu kee dhugaa sitti hima. Baraati waan guddaa gamasii eeyda, waan guddaa gamas namni dhaqee gamas bootaa waa ciisichaa san fagoo, jechuma tokko kan ati jaartii tee taati ilmoo irraa qabdu tana, abbaa feete ta'e jaartii tee taati ilmoo irraa qabdu tana. Jaartuma ati ilmoo irraa qabdu tana jecha takka ati hin jiiniin ja'an. Si cinaa ciifteetuma dibichi absoolaa uffatee ciisa "Way Hamzaa" jetti, akka waan biraa godhe. Eshi. Bakka Rabbi naa kanne alhamdulillahi, na dhiisi, bakka bashannaneen jiraadha. Garuu nama hin ga'u. Si galee, nama kana wantiin an ga'uun maali beektaa? Garaa qulqulluu fi gammachuu fi jaalalaanin nama dhufa malee abadan nama hin ga'uan. Bakka takkaan namatti hin bu'an. Nasrii qoy si galcha soddaa. Aslittiin barreesse. Aslii gurbaa kana narraa dhorkaan jeen. Laa innaa jibbamaadha. Obboleeyyiin isaa hundi lakkii nuti wajji hariiroo akkanaa hin qabnu jedhan. Bakka maali namni kana hawaasaa walitti minniqaa'u firraa wal dhorkaa jedhan, walitti gabbaadha. Bakka amala badaa akkanaa hin qabaatin nama wajji. Akka jiraata ilmi namaa nama wajji. beeytee garaa kana qulqulluun ilma namaatii wajji jiraatte. Maaliif heestii wali gootan? Maa wal jibbitan? An wallahi ilma namaa kana hunda akkuma kiyyaan sa'an. Akkumaan koflee taphadhu kanaan, akkuma isin ijji teessan alaa gartu kanaan, akkumaan gabbee bashannaneetuma taphadhee dabru kana, wallahi kanuma Rabbiin na argaa. Wali garaa guduunfaa fi walitti hinaaffaa fi warra keenya keessaa jechuun warri keenya kunis waan biraa takka qaba. Warra gosummaa takka. Takkallee Rabbi keessa takka naa waan keessa seenee hin beeku. Takka jiruu zaffazalam tana takkaa seenee hin beeku. Takka Hamzaan abbaa jaalalaati. Abbaa jaalalaati. Liqimsi liqimsi. Dinnaani dinnaan na buute kaasitti hin buune eessas si gaha namni tokko nagaan jiraachuu jiraata. Bakka yoo obboleettii ummaan tee dhalte obboleettii ummaan tee dhalte fuudhe alhamdulillah jeetuma dhiisi. Wanni ati fiduu dandeessu takka illee hin jiru. Hamma xurii qeensa jalaa kana wanni ati fiduu dandeessu hin jiru. Ani yoo ati dhuftee obboleettii tiyya tiruu ummaan tiyya dhalte yoo fuute maaltu naan ga'e? Maaltu naan ga'e? Isini san isini malee ana maaltu na ga'e? Hanga ammaa nama azabu bakka ni ga'a dhiisaa kanarra. Haadha Faaxee sii waa irraa kafalee kaayiroo fide? Moo anaa irraa kafalee fide? Eef irraa kafaltee dhufte haati Faaxee? Ispoonsara godhattee akka namaa biyya namaa deemudha. Akkuma nama hundaa. Haadha Faaxee kaayiroo geessee itti taphatee maarree godhee ammas deebi'ee bara mucaan erbeen jaabar sanuu mucaan erbeen yookaan durriyyee maarree jaabar viidiyoo gisee laala. Na duratti haasa'ee fidaan dhaqee komantii goonaan dhiisee kokkoflaa hii akka dubartii qofa kaatee deemaa hii jaa'ee. Ade habibi habibi Habibi. Yaa weelak sitti hin bu'u natti hin bu'in abbaa feete ta'i sitti hin bu'u natti hin bu'in. Obboleettii abbaa keetii yoo fuudhe itti hin dubbatin mucaa Hamzatti. An kabajaa gaafaatiif biraa fixxe awwaa takka waan hin si kabaju hin jiru. Kabajaan gara lameeni jaalalti gara lameeni jaal kabajaallee akkasii wal kabajnee wajji yaane malee osoo ati chiina xuxuuxuu an akkamitti si kabaja? Duraan dursa if kabajaatii anis isin kabajuu danda'a. If kabajjeetiin anis si kabajuu danda'a. If kabajee ani ati na kabajuu dandeessa. Kana caalaa waan hin jiru hin beeku waan kana caalaa. Kalaaf kana caalaa yaada dabarfattee. Takkaa gabbee waa'ee Arafaatiitti isin dubbanne. Arra immoo akka gartee horiin jabbileen yookaan maali jabbiloonni namni gamana ergu tokko jabbiloonni kalee aama gamana ergee gamana yaatee komantii na jala barreessaa oolti takka. Haa takkaan han beekin jabbiloonni akkasiisan illeen sirri gurra banadhaa dhaggeeffadhaa. Haadha Faaxee Hamzaan Kaayiroon finne. Haadha Faaxee abbaan keessan Hamzaadhaan hikaan goone. Abbaan keessan. Warri waan san hunda haasoytan. Abbaan keessan nikaan goone haadha Faaxee Hamzaadha. Anis gabbee intala tanaan isin biratti arkadhee aalii tiyya nama garsaa jee takkaa isin irraa fuudhee hin beeku. Oromoo kutaa kamirraa fuudhee hin beeku. Takkaa. Bakka maal na jiqitan? Guyyaa isin gabbee intala tanaan isinit dhufe aalii tiyya nama qarsaa warri sikkoo mandoo warri maarreedhaa warri jimmaa jibbee je'ee isinit dhufe nama garsaa yoo bakka. Sajjaalaa wanni isin akkanuma lafaa fuutanii waliin nama maxxansitanii. Wal maaxxaa. Kaayiroo geessee hayaata sii dammaree ammallee tanas kaayiroo geessee hayaata sii dammaruu deema. Maarreedhaa gurbaan maarree kune. Goromtii kofoo kaattee deemtu waa natti hin bu'in sitti hin bu'u. Walitti hin bu'u abbaa feetan ta'a walitti hin bu'inaa. Waliif bu'aa malee waliif bu'aa jechuun wal kabajaa wajjiyaa. Waliif bu'uun tun baalagummaan nama geessitii. Amma ooftee gandummaan nama geessitii. Sanuu gagamaan maal jee beektaa? Gagamaan rabbi gagamaa godhe kun konkaan akka nama siyaasaa beekuu waggaa 2 moo 3 as gubbaa afaan banaa bee amma maal jee beektaa kalee gad dhufe laal taqayyurummaa isaa laal taqayyurummaa isaa shamarran keenya ka arse'e ka sikkeef mandi'e namatti maarreen goonu shamarran arsiidhaa shamarran kaaniin eenyu adda jee shamarran harargeetiin eenyu adda jee shamarran wallaggaatiin eenyu. adda jee? Shamarran Jimmaatiin eenyu adda jee? Shamarran Oromoo kutaa 11, I love you. Tokko waa ati maa nama rabbashta? Maa gandummaa filatta? Wasaka, gandummaa maa filatta? Maaliif Arsii, Sikkoof Mandoo, Arsii lamaan kee qofa keessaa fuutee shamarran jetta? Obboleettiin tee obboleettii dhalaati, intalti dhalaa public gara kanarra jirtu. Obboleeyyan kiyya ka shamarranii, gorsa akkanaatiin isin gorsa, dhaamsa akkanaatiin isin dhaamamaan jiyyoo ilma dhiiraa tokko taate, yoo nama sammuu qabu taate, akka nama siyaasaa beeku waggaa 2 moo 3 miidiyaa kana gubbaa afaan banaa baatee akkamitti jecha wasaka akkasii fayyadamte? Akkamittiin gabbee gorsa akkasii san shamarran keenya Harargee qaqqaaliidha, marreedha jee kaan keessaa filaan? Inta bintii kamaan atuu dhaltuudha. Si galee, ati ka dhalaa akkasitti keessaa gandummaa filattee gandummaa naanneessu atuu dhaltuudha. Wanni gootu waan akkasiin fayyadamina, abbaa feetan taadha. Hundi keessan onni irraan isin jaaladha. Gurbaa baktii isin keessaa kijiba kijibaa oolu kana gartee Ahmad Cululleedha moo Ahmad Simbirreedha. Kijiba kijibaa oolee inni gargaraa ganama dalagaa na godhatee waan gaddummaa labsu kana kanaan dhukkee irraa kaasu jira malee, ijoollee Sikkoof Mandoo, ijoollee kutaa 11, wallaahi onnee irraan isin jaaladha akka dur daranitti. Ammoo baalagee Harargee keessatti argaa reediin ni beeka. Haati Faatee gaafa Kaayiroo dhufuu deemtu bakka bashannana goone, bashannanne, simanne. Mee isin kun yoo nama sammuu qabu taatan, yoo nama haadha Faaxee Hamzaan kun ka fuudhu taate, Asliin dhaqee dirree saniif fimmaree fuudhe. Reediin dirree sanii dhaqee fimmaree fuudhe. Bar innaa horummaa keessanii Mubaarak dhaqee dirree saniif fimmaree fuudhe. Hamzaan akkas godhee? Hamzaan akkas godhee? Hayyee, osoo nama osoo yaani haadha Faaxee tana fuudhee jiraate, nama natti dabalinaa. Natti hin dabalinaa. Na biratti ijoolleen hiriyaa tiyyaa dhungatti. Bar inni isiniin argaa bar gurbaan kun numa dhamaadha. Haadha Faaxee dadhabee. Awwa, zinatti na goosiftanii haadha Faaxeetti. Zinatti na goosiftanii haadha Faaxee dadhabee. Bari. Indee uummata fayyaa qabdanii? Ati ilma dardaraati. Jaartii hin qabdu, ilmoo hin qabdu. Waan feete godhuu dandeessa. Kun hinaaffaadha. Intarneetii yoo yaada isaanii jala deemte ni nyaadhamta. Yoo deebisaa deebistee. Maali beektaa? Ani naaru us, ani naaru us, aartin ani jedhe ani naaru us, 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 waslan us. Gideen an dubbadhu na jidduu seen us. Yeroon tiyyaa gidee, no, qawween jeen Hamza, Hamza, qawween jeen filima taphatu jira. Laal, adeera kiyya, dhaggeeffadhu, kabajaa. Ati intala, ati abbaa kiyyaa miti, an abbaa keeti malee waslaatta.